Dubaay keessa rakkoo guddatu nama keenyatti as deemaa jira. Seeratti hin deebitan taanaan, tartiibatti hin deebitan taanaan, rakkoo hamtutu as deemaa jira. Qoosaa isinitti hin fakkaatin, soba isinitti hin fakkaatin. Rakkoo Su'uud Arabiyaa keessatti taate asitti wanti hin taaneef hin jiru. Hidhaan Su'uud Arabiyaa keessa ture asi wanti hin taaneef hin jiru. Sun biyya namaa taatee kun biyya rabbii taateetii miti. Lachuu biyya Arabaati. Biyya namaati. Jarrillee jaruma, namnillee sanuma. Yoo caale malee nan qatu. Uf eegaa. Uf eegaa. Gaafa waa gahe qofa waliin iyyuun, walitti iyyuun, walii. አላስቀመጠኝም። Dhaga'ee taa'uun dadhabe. Maaliif beektu? Keessumaa mucaan tokko haadhi koo sooyyee kulaalitii dhukkubfatteetti. Isheen tokko immoo haadhi ishee kaansarii dhukkubfatte, harmi ishee mala'a gaxarii keessa jirti. Ani boo'uun barbaadu. Na baay'een ignoorii godhe mucaa kana. Uff, isma. Ani jireenya kootti boo'uun barbaadu, garuu ignooriin godhe. Baay'ee sagalee natti baay'isti. Sagalee isheen qabdu jechaadha. Daqiiqaa 3, daqiiqaa 4 qabdi. Achi garuu gaaf tokko waan akka footoo laalee nan rifadhe. Achi qoysti mucaa kanaaf gurran kennaa, rakkattee laata moo nama maaliidha jedhe. Gaafan dhaggeeffadhu harmee ishee. Innaa mucaan kun haadha koon akkamsiisan ture, sooyyee koo kunoo paaspoortii koo kenne, namichi kun bilookii na godhee, ani nama akkasiidha, obboleessa koo ijoollee lamatu na jalaati ajjeesame, amma harmee koos dhaqee ilaaluu hin danda'u, bakka kanan itti biyya galullee hin qabu, rakkina guddaa jira naannoo keenya jettee. Uff, galgala sana abiddatu natti qabate, dhugaa isiniin jedhanna. Maaloo jettee an nama sanaan keessaan in haasofsiisee, bakka nani paaspoortiin ishee riijektii ta'ee birrii naana dheedduu jedhe, birrii naana dheedduu jedhee. Ishin jedhnee bakka birrii naana dheeddu jetteenna, birrii sooyye birrii 300n qabaa, mucaan hiriyaan koo immoo 500 siin kenna naan jetteetti jette. Ishenne achi itti sii daballaa, dhaqiitii paaspoortii kee kana addasiisadhu, hojjettee naa laattaan jedhee. Tolee jette. Tolee jettee niitiin ishee immoo nama dhukkubfatu, jaartii guddoo kunuunsitti gatii ta'ee fi manaa ba'uu hin dandeessu. Utuu kana dheedduu kaleessa naa bilbiltee, sooyyee koo mucichis ikkoo birricha naan deebisne, birrii sanaan jedhe si na kaadee, amma kanaafi bori dhufaa naan jette. Amma ganaa bor dhufte jechaadha. Azzanku, bor ganaa dhufti, guyyaa laalaa. Bor dhuftee asiitii birrii fudhattee, birrii ishee hanqatee ganaa imbasii dhattee paaspoortii baasatti. Mucaan kun paaspoortii baasattee booddee immoo iddasiiti booddeedha jechaadha. Kan mucaan kun copy link godha, sa'atii koo baay'ee ta'e bakkaata sa'atii limitii naa kenne. Kan isheen paaspoortii ishee baasattu ganaa paaspoortii baasattee iddasii booddee viizaa apply gooti. Agartanii, mucaa kana carraan mucaa kanaa viizaa argachuu ishee yallan bakka zero bakka. Amma sooyyee dhufanii na qabuu ilaata manaa, utuma immoo ni paaspoortii maquu addasee badee hojjedhee hoo maal naa wayyaa itti. Ani baay'een gadde, maaliif deebii akkasiif kennuu hin danda'u bakka. Ani maalin jedhee, ani hin beeku, paaspoortiin kee ganaa bor ilaalaa, ganaa bor dhattee hammam yoomitti dhufee fi paaspoortiin iddasii booddee immoo yoomidha kan isheen viizaa hojjetattu. An dhugaa siin gargaara, ijoolleen si gargaarsisa, rakkinni hin jiru, si gargaara obboleettii koo, abshiri. Garuu yeroon kanatti fayyadamuu hin danda'u, qabameen qabanii na gashuu laata, maaliin godhaa itti bakka. Yoo seerri kun sirratti ba'ee. Dhokadhu bakka balbala gaafa rurrukutanii akka hin banne balbalaan jedhe dhugaan isiniin jira. Innaa al tokko tokko namoota nuun birrii irraati nyaannu, namoota nuun akka isaan gatii baasan goonu, copy link godhaa goonu, kuni dhukkubfataa meeqa akka isaan manaa qaban beennaayi hin beennu. Nama meeqatu manaa qabu, nama meeqa, dhukkubfataa meeqa gargaaru, yookiin haadha ishee gargaarti yookiin abbaa ishee gargaarti. Rakkina baay'eedha kan qabu. Haadhi mucaa kanaa akka isheen itti irgixanyaan harmi ishee waan maramaramte natti fakkaatu, kaansarii ta'a hin malaa, almost walakkaan isaa hin jiru, hin ajaa'aa itti hin nyaataan itti. Egaa mucaan kuni already hin nyaataan, hin mala'aa, ji'a 4 olidha kan ture edda jetteeti, irgixanyaan kaansarii ta'a jechaadha. Mucaan kun haadha ishee gargaaraa turte. Namoota isin birrii harkaa fudhattan, namoota isin paaspoortii harkaa fudhattanii akkas boossistan kuni maatii isaan gargaaran maatii hiyyeessaa, maatii akkamii akka isaan ta'an beektuu laataa waan jedhu ni qaba, dhugaa isiniin jedha. በቃ ምን አይነት family ነው እነዚህ ልጆች የሚያስተዳድሩት? ምን አይነት family isinii galee? በጣም responsible እኮ ናቸው ijoolleen as hojjetan. Haadha ishee gargaarti bar mucattiin kun. Obboloota ishee barsiisti bar ijoollee mucattiin kun. Abbaan qabdu mucattiin kun. Haadhi immoo qoraan gurgurtee guddiste mucattii kana. Nama seenaa akkasii qabu yoona kana koo nama kumaatamatu as keessa jiraachaa jechaadha. Kanaaf birrii nama akkamii akkasin nyaattan beektuu? Walumaa galatti gaaffiin koo, nama akkamiirraati birrii nyaattanii? Baay'een gaddaan. Ani baay'een gadda. Akkasitiin birriin namarraa nyaatamee namni guddate yoo ta'e haa hafu, hiyyuma wayya በቃ። የእውነት ነው የምላችሁ እኔ አልፈልግም። Kanaaf aan dhugaa nama sagalee ijoollee kanaaf ta'uun barbaada በቃ። Namoota ijaarree giruuppii hojjennee, eenyu eenyutu birrii isinirraatii fudhate, eenyu eenyutu paaspoortii isinirraa fudhate jennee gastee hojjennee gallee qaxaroo qabannee teenyee irraatii haasofnee fixuu qabna. At least paaspoortii isaanii argatan taanaan ijoolleen kun birrii isaanii argachuu qabu. At least seera jalan oolan taanaan ijoollee kan harkaatii birrii isaanii fudhachuu deebisuu qabna hin aman. In ta'u taanaan garuu maa inni faayidaan? Maa inni marcuma ol jala qabu? ምን ማለት ነው እንደ inni zannaxee makiinaa isaa dhoofaa, ijoolleen kun gatii kaffalu. ምን ማለት ነው? Maaliif lama lama du'u ijoolleen kun? Haqa isaaniis hin deebine, viizaa isaaniis hin hojjechiisanne, ምንም ነገር የሆነላቸው ነገር የለም። Hamma yoomiittidha kan wanti kun itti fufu? Yoona kana immoo kan abbaa ishee, kan obboleettii ishee dhaqqabsiistu immoo nama meeqadha kan jiru? ስንት ሰው ነው ያለው እንዴ? የእውነት እኮ ነው። Personality keessan eegaa please. እውነት አትውረዱ, gadi hin bu'ina. Birriin 1000, 2000, 3000 mini 20,000 jireenya keessii ijaaruu hin danda'u. Har'a waa si bituu danda'a, bor garuu waan tokko siin godhu በቃ. Baay'ee nama gaddisiisa. Narratti cufuu fedha, yoon ba'ee deebi'een gala, hundi keessaniyyuu deebi'aa gala. Deebi'een gala, na baasuu fedha. Sa'aat limitii naa kennee baay'ee nama gaddisiisa. Waa'ee kanarraatii haasa'uun barbaada. Kanaaf hundi keessaniyyuu copy link, copy link, copy link godhaa, warroonni follow nan goone follow godhaa, deebi'een galaa jechaadha. እንዴ እውነት ijoolleen birriin keessan nyaatamee paaspoortii keessan special isinii haaressinedha yoo wanto jedhanii, hundi keessaniyyuu amma deebi'aati gala, wal isin duukaa gasheen isin haasofsiisuu barbaada, isiniin hin da'u. አንድ ቁጥር የእውነት እንዴ። Uummanni keenya jechuudha. Saba san keessaa baanee waan bikki gadheen dhaabbattu dhaabbachuun immoo nurra hin jiraatu. Gaafa biyyaa baanu maaliif akka biyyaa baane baruu qabna. Haati teenya bar horii nu gurgurtee, waan qabdu eeruu isii waan dandeessu gooteeti miti kan biyya namaa nu ergitu bar, yookiin liqeeffattee yookiin immoo isinummaan bakka barbaaddanii cinqitanii deemtan. Gaafa deemtan immoo kaayyoo fi ilaama qabaachuu qabdan. Maaliif akka biyyaa baatan baruu qabdan. Eessatti akka deemtanis baruu qabdan jechuudha. Jechuun bakka tokko useetuma dawwaleetuma biidi amma jireenya kee guutuu si balleessan jechuudha. Waan xiqqaa tokkoon amata guutuu arrabsamta. Namni gaafa waan takka ati bikka gaariirra si arge waanuma san gadhiisa. Bikka bareedarra yoo si arge waanuma san gadhiisa. Bikka gamasii yoo si arge waan bareeda gadhiisa. Amma miidiyaa irratti, feesbuuk irratti yoo argitan, ani gizee meeqa miidiyaa kanarraa na balleessuudhaaf Photoshop dalaganii maakiidha, maakiidha, maakiidha jedhan. Ani immoo akka nama nagarree arkee akka nama dhageenye bira darbe, because ofiin beeka waan ta'eef jechuudha. Ofiin beeka, qunxuuxameetiin deema, if qunxuuxeetiin deema jechuudha. Biyya kana keessatti haadhas abbas ta'eetiin ofirratti ifumaaf of qabee ifumaaf if deemu akkam fedhe ta'uu hin danda'a. Rifeensa qullaa deemee, qomxaa uffadhee akkam barbaade bar ta'uu hin danda'a. Because garuu maqaan sun naaf maqaa miti. Akka itti guddadhee fi akka itti dhufe naaf sirriidhaa miti jechuudha. Guyyaa keessaa biyyaa bee jee haadhi tiyya na biran jirtu, namni na hoogganu hin qabu jechuun bareedaa miti. Ifiif hooggantuu mataa keetii ta'uu danda'uu qabda. Dubartii cimtuu ta'uu qabdan jechuudha. Video calliin nu garsiisi, na garsiisi gaafa siin jee namni sun siin ta'u. Namni bultiif si barbaadu qaama kee inuma hin laalu. Irra deddeebi'een isin himee ture amma durallee. Wallaahi, amma durallee Facebook irratti dubbadheen ture. Laa, dhiirti bultiif isin barbaadu wanta gadheen gootu hin godhu. Dhiirti ammas jaalallee keessa yoo arra waliin haasa'uu jiraattan ta'ellee arrarraa eegalaatii isa madaala. Wallaahi, dhiirti yoo sin fuudha siin jaa, baay'izawee namni hundinuu gaafa waliin haasa'uti dubartiin tuni umriinis ni deemti, daftee faa maatii gammachiisuu feeti. Dubartiin akka dhiiraati miti, maatii gammachiisuu, hiriyaa faa agarsiifatuu feeti fuudhaa irratti jechuudha, ni heeruma irratti jechuudha. Na heerumtaa gizeetteen ee, na fuutaa, no, sorry, na fuutaa gizeetteen ee malee sin fuudhu kasiin jiru hin jiru. Ka guyyaa 2f si barbaadus, ka guyyaa 3 si barbaadus, ka baatii 2f si barbaadullee suman fuudha siin jaa. Jechii dhiiraa kanuma, sin fuudha siin jaa. Garuu dhiirti si fuutu gizee hedduu kan xiyyeeffatu qabda. Maalitti adda baafannaa yoo ka'ettan ta'ellee, an baay'izawii saahibbota dhiiraa waan hin qabuuf amala isaanii naaf gala jechuudha. Biyyumarraa kaasee dubartii caalas dhiiran saahiba isinii galee. Dhiirti bultiif si barbaaddu, wallaahi laaziim, waan arraatiif waan boruu naas, waan arraas keessa, waan kalee, waan boruun jirtu if dura, waa'ee if duraa jechuudha. Anqa ati bakka maal isa inni bakka akka ati rakkattu takkatti haasawa jechuudha. Waan if dura akkamitti jijjiiramna, yoo nama hojiirra jiraates ta'e asirraa kee akkamitti waan san akka nu godhuu barbaada, akkas godhuu barbaada, akkas bakka waan arraa galabbaxame ol ka'e, deem, fiigi, uffadhu, ca'i siimaanuu hin jettu. Waan if duraa bakka jechuun akkasitti nikaa godhanna, sargiin keenya akkas ta'a, akkas ta'a, if dura akkasii. Yoo rifeensa kee mul'istee illee sirreeffadhu, akkas godhadhu, akkas godhu, ni aaraa'u jechuudha. Dhiirtiif duraaf si barbaadu yoo waa balleessitu ni naara. Tokko tokko garuu hawaa takka wanni hin jenne garuu ittiin fakkaatu, suma bira dabra jechuudha. Sinigala akkuma si ilaalee ja'a, because inni namni hundinuu taa googgattee fedha laal. Tanuma jechuun akkana gajjatee fedha. Tanuma yoo deemtu suuta deemtu, yoo haasutu suuta haasutu fedha. Dhugaa rabbiiti. Hin beekna jechuudha. Kanaafuu wantan isin gorsu tokko, arraa eegalaati waan arraa naam yoo isinitti haasee sun isiniin ta'u. Yoo waan if duraasti haasa'in si fuudhuu hin deemu, bakka bari nama biraati kaayyoo yaadni isaa nama biraa bira jira, yeroo si dabarfachuu deema malee. Kana shugguxii isiniin jee. Dhiirti aaranis aaranii, ani isiniif wareegama dubartoota keenyaan dubartootan jaaladha. Kanaafuu qabadha, arrarraa eegalaati. Arrarraa warri waliin jirtan yoo jiraattan, friendii keessan, qaalimaa keessan ka if duraaf abbaa mana naaf taa'ettu, waan arraa yoo sitti haase, waan if duraa kasitti ati yoo katti haasofte siin rakkoo qabaa beeki, biraa deema, ati miidhamuuf deemta. Yoo ati itti haasofte biraa deema. Ati loo jaase, ati yoo yoom akkam akkas akkam yoom yoom nam yoo kayituun taate nama miidhamuu deemu. Booda gaafa si dhiise cabuu deemte jechuudha, onnee kan kee caccabuu deema. Amma dafii biraa baafadhu. Yoo ati itti haasofte, ati waa'ee fuudhaa fi heerumaa itti haasofte, waa'ee nikaa ati itti haasofte, kan inni sitti hin haasofne yoo ta'e, habiibtii, biraa baafadhu, nyaadhamuu deemta. Fixadhe an. Kalas, the end, finish. Wayini, warri dhiiraa naas faraarraa jiran naanta keenyas dubbadhu. Maaliin dubbadha? Isin maal qabdanii keessan dubbadhame? Nan as faraarree naan hunda keessan isin hin jaaladha. Maakiin nu gorsite naan jaan. No, gorsuu osoo hin ta'in, bakka namni tokko waan jechuun bakka dubartii ciccimtuu ta'uu qabdan, ishee ciccimtuu ጀግና በቃ ግን በራሱ መቷት የማይጥላት ሴት መሆን አለባችሁ። Qoy isin.